tokkoof aduu baase tokkoof kan dukkaneessu hunda hal tokkoon kennu aduu dhiisaa bokkaan molaala gujii lixaaf gujima keessattu aanaa abbayyaaf aanaa biraa al tokkoon bokkaan rooba kan kennu waaqa maal tokko roobsu aanaaf kennu maaltu barbaachise al tokko yeroo kennamutti gargaaramu dadhabuu waan jiraatuuf waaqni illee gaafa kennu ishee ganamaa humna ishee laaffisee aduun ganamaan gobdu miti guyyaa immoo jabeessee gaafa dadhabnu immoo laaffisaa deema kan waaqa irraa argannu iyyuu darabeedhaan kennama kan namarraa argamu dhiisaati piroojeektiin darabeedhaan dhufa ibsaan darabeedhaan dhufa yuunivarsiitiin darabeedhaan dhufa al tokko roobsuun hin danda'amu hin eeginaa wanti guddaa wal hubachuudha wanti guddaa wal caqasuudha nuti waan dandeenyu saba keenyaaf gochuuf kaleessas har'as boris qophaa'aadha sabni hubatee nu gargaarraan darabeedhaan rakkoo hiikaa akka deemu beekamaadha hubannoon sun hin jiru taanaan garuu rakkisaa ta'a oromoon dammaquu qaba kana booddee xiyyeeffannaan keenya misooma ta'uu qaba bishaan baay'ee qabna bara kana duwwaa kan qoranne akkuma harree eebbisine kana 10 caalaa hojjechuu dandeenya wallaggatti 3-4 hojjechuu dandeenya bakka baay'eetti bishaan akkasumaan gannamaa jiru ni jira isa hojiitti jijjiiruu akka dandeenyuuf akka yaannu akka barreessinuuf carraanu kennu kan qabu saba iyyaannu taanaan waan haaraa uumuu dandeenya sabni gurmaa'ee tokkummaadhaan dhaabbachuu hin dandeenye hin misoomus garbummaa keessaas hin ba'u garbummaa keessaa baanee sammuu bilisummaa qabaannee jijjiiramuu barbaannaan waa hunda caalaa tokkummaan barbaachisaadha nageenyi barbaachisaadha waa'ee nageenyaa ummata gujii hin barsiisu ummanni gujii yeroo walgahii garaagaraa akka naannootti gaggeessinu namoonni bobba'anii godina deeman gujii dhufuu barbaadu waa baay'ee nu kaasu aan osoon hawwuu carraan arganne gara fuulduraa obbo Lammaan haala naa mijeessee jennaan dhufee si wajjin bal'inaan mari'achuu nan barbaada akka isin hubattan kan hin barbaadu garuu elektiriik sararri dhaabbatee jiru kun ammas dhaabbatee tura nagaa argachuu baannaan nagaa argannee akka bara kana goone piroojeektii dhaabbatee hunda fixuudhaaf tattaafachaa waan jiruuf keessan isin dhuma nagaan jiru taanaan garuu akka tulumuu hin qabu dargaggoon Oromoo namoonni bosona keessa jiran tasgabbiidhaan gara biyyaatti deebi'anii nagaadhaan teenyee mari'annee naannoo keenya jijjiiruu qabna kana booddee Oromoon tokko waan hin malleef waan hin tolleef akka duuf carraa kennuun barbaachisaa miti warra kana keessa nagadanii bu'aa buufachuu yaadanis allam sadii yaaduu qabu Oromoo ajjeesnee keessaa buufachuun duubatti hafummaa nun barbaachisu ergaan sabatti himuu barbaadu nageenya keenya eeggannee jennaan amma danda'amaa ta'e wal gargaarree Oromiyaa jijjiiruu Itoophiyaa jijjiiruu hin danda'amu rakkoo kan ta'aa jiru wal hubachuu dhabuudha wal hubachuun sun dhabamnaan immoo yeroo fudhachuu waan danda'uuf adaraa wal hubannee wal gargaarree waliin hojjennu gaaffii keessan wal duraa duubaan tartiibaan deebisuuf amma humna mootummaan Oromiyaa dandeetti humni mootummaa Itoophiyaa dandeetti gochuudhaaf qophaa'aa ta'uu keenya hubadhaa obsaan nu eegaa nu gargaaruuf nu waliin hojjechuuf of qopheessaa jechuun barbaada galatoomaa yeroo biraa wal agarree bal'inaan hin mari'annaa